Muusaa ati protokoola hin eeggatin har'a naa taatee jirta. Protokoola hin eeggatin. Ani warra Harargeelleedha. Protokoola fi jinnillee hin beeku. Ati immoo taatee jirta. Waan Muusaa Muusaa waan kiyya haasa'e. Ani hoogganaa imaama fi du'aata Oromiyaa akka ta'e ni beektanii? Oon dhageenyuu isin? Har'umarraa dhagayaa ittiin kafaltanii waa isin hin gootu. Kursii gadi hin dhiifne amma imaama nama jabaa akka fidattan gadi isin dhiisa. Wanni imaamman islaamatii dhaamu imaamman Oromiyaa keessa jiru. Du'aata Oromiyaa keessa jiru wanni dhaamu. Amaanaan har'a nurra jirtu dachaadha. Innaa caradna al-amaanata ala samaawaati wal ard والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Amaanaan Rabbiin duraan nurra kaa'e sun har'a dachaadha. Dachaa wanni godhu waan biroo qofa osoo hin ta'in takkittiin Sheekh Hajjiin keenya ta'uudha dachaadha. Amaanaa dachaa nurra godhata. Isin hin galle moo waa ustan? Milkiin har'a hoogganni Sheekh Hajjii milkaa'u milkii Oromiyaa qofa osoo hin ta'in ta Itoophiyaati. Silaa gurratti si hima akka itti himuun dhabe. Akkanuma kanaaf waan gurratti walitti himatanii waltajjii irra himu. Bakka hin dhabe akka hin dhabe dhiisurra himu wayya. Kana ka amaanaa dachaa kun. Kabajaan asiin wal kabajnu sheekha kabaja. Majliisaan mataa'u kabaja. Wajji jireenyi, wal gorfatuu, wal danda'uu, wal barsiifatuu, wal sirreeffatuu haala amala keenya haa ta'u. Dargii waradaa dargii sii kaaseetiin ture biran dabre. Nama lamaa kabiirri dhufee sheeyni dargirra wal kasase waradaa dargirratti. Ati maaliif akkana jettaa jee waradaan kun aqlii qaba akka fedhellee ta'u. Ani nabii keenya akkana je'ee jee khabiirtichi sallallahu alaihi wasallam jechuu isallee rabbiin beeka. Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam akkana jee tanaafin akkana jaa jee khabiirri tokko. Ati yoo halamaanii jennaan anillee nabii keenya sallallahu alaihi wasallam akkana je'ee jee khabiirri lamaartiin. Yoggaa kana waradaan maal jee? Maarree isin waan balleessitan hin qabdanii nabuma keessaniitu waliin isin fixee jee. Nabuma keessanii wal isin lolchiise malee isin waan balleessitan hin qabdan jee. Amma dhugaa qaba moo dhugaa qaba namtichi sun? Namtichi dhugaa qabaa beeku. Eenyuun rakkoo qaba? Nama dhimma isaa fuudhee namticha hin beekne dura geesse. Har'allee borullee nama sanii gaafatama malee namtichi sun hin gaafatamu. Nuti misooma gargaarra, nagaya gargaarra, deeggaraadha. Waan ummata keenya Muusatti ulfaate gargaarra malee ba'aa Qur'aanaa fuunee Muusaa dura keenyee Muusaan hin rakkifnu. Namni akkana deemu nama Doktor Abiyyi fuula dura nu dhaabe saniin garaagarummaa hin qabu beeku. Malaknaa fasaara al-adlu minnaa sajiyyatan walammaa malaktum saara biddami abxahu. Nuti moonee hayni biyya wal ga'ee je gaafa isin mootan ammoo dhiigni laga yaa'ee je. Nama sii galee nama hijaa kafalatuumi. Namni keenya mooyame jechuu mooye jechuudhaami bakka hijaa kafalannu hin jirru nama hunda hammannee bakka deemnu. Masgiidni Oromiyaa keessa jiru hundi isaa masgiida Islaamaati. Imaamni Oromiyaa keessa salaachisu hundi imaama Islaamaati. Katabi guyyaa har'aa hin dogoggorin dubbii fi moluun yeroo nama miliixxe hin argan jedha. Katabadhu. Katabadhu hin kafaltu. Imaamni Oromiyaa keessa jiru hundi imaama keenya. Masgiidni Oromiyaa keessa jiru hundi masgiida keenya. Haalli ilaalchaa wal isin dhabuun ni mala. Haalli ilaalchaa wal nama dhabuun wajji deemuu nama hin dhoorku. Bifa kanaan haa wajji deemnu, kabajaa tanaan, ulfina kanaan, majliisa amma filame bira haa dhaabbannu. Afaan goggogaami. Karoora misoomaa, karoora jaarmaya Islaama jaaruu, karoora Islaama misoomsuu, yoo isaan karoora akkasii qabaatan yaada fi waan qabnu hundaan majliisa wajji haa dhaabbannu. Maal jettan? Jirraa reefu hundinuu beeku. Eessa jira gurbaan jirtuu jiru kottu. Duraan jirtuu jaa jirtuu na dhoorkanii jedhe. Diine. Lakka. Jirtuun ani jibbu jirtuu jirraa goggoytuu fedhu ani. Jirraa jiituu nuti hundi ni feena. Jirraa jiituu jechuun jirraa bakka sirraa barbaachisu hunda jiru. Bakka misoomaa, bakka barnootaa, bakka nagayaa, bakka hojii, bakka salaataa, bakka salawaataa, bakka qur'aanaa. Bakka kursii ishee buusaa sanillee. Nama kana guuttateetu jirra jechuu danda'a. Yookaan qiixxuma qamadiitii fi bakulee mixaaxis jala taa'aa jirra jechuu anuu beek anuu beek. Miskiina wallaa. Jirraa goggoyduu feenu. Waraabessi akki jechaan namni narra foon fedhu jiru anuu hoolaa huqqataan fedhu jechuudha. Nuti jirraa goggoyduu feenu. Jirraa bakka irraa eegamu bakka sirraa barbaachisu jiru jirra jigaasa. Malee jirraa jiitu goggoyduu jibbina malee jirraa jiituu ni feena. Akkasiin beeki babaa. Inshaallah guyyaa irraa guyyaa barakaa rabbi nu haa taasisu. Ani haasawa irraa maraanne hin muddamina. Bakka irraa kaasus ni beeka bakka itti dhaabus ni beeka. Yaa dhiiroo akka ummataadha namni ijoodha ba'uuf hin jeeman. Abshiiru abbaa. Waraabessi akka ija anaa xiqqaati yuusuu baree bariisaa natti himan jee jedhe. Yeroo kanaaf anaa xiqqaa yuusuu baree bariisaa natti himan jee jee bar waraabessi. Guyyaa irraa guyyaa milkii rabbi nu haa taasisu. Majliisa amma lafa qabe kana majliisa barakaa rabbi nu haa taasisu. Ha islaamni isa keessa ijaaramee waan isarraa eegamuun dhaabbatu rabbi nu haa taasisu. Warri godina Arsii har'as borus galatoomaa galatoomaa galatooma ani maallaqa ittiin kafalu waan isinirraa qusadhu hin jiru. Barakadhaa horaa bulaa jiraadhaa dagaagaa. Assalaamu alaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yee. Ee sheeka keennan baay'ee galatoomaa jennaan rabbiin umrii isaan haa dheeressu rabbi umrii nu haa dheeressu waan guddaa ummata kanaa hojjetan jennee abdannaa. Kanatti aansuudhaan sagantaan keenya sagantaa muraasatu nu hafaa garuu sagantaa jajjabannu hafaa qalbii keessan garana nu deebisa. Doktoroota baay'ee qabna, aalimman baay'ee qabna, hayyoota hooggansaa baay'ee qabna. Akkasiimi Arsiin biyya qabeenyaa